محمد وسلم. رياض الصالحين بابا جتشودا بابا كما فارجرة. بابا 234ffaa jirra jechuudha. Hadiisa ammoo 1310 jechuudha. 11ffaa irra jirra. Guyyaan ammoo guyyaa jahaffaa jechuudha. Jiini ammoo sadaffaa, barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaa irraa darsii deemtu jedhe. Baaba irraa hadiisa saddeetaffaa irra jirra, 18ffaa irra jirra baaba irraa jedhe. وعن أبو بكر Abaa Bakri irraas yoo deessa, Rabbi isarraa haa jaalatu. ابن أبي موسى الأشعري. Ayyee, Ibnu Abii Muusa Al-Ashaarii irraas ka ta'e jechuudha. قال Qaala, ni jedhe. سمعت أبي Abbaa kiyya dhaga'e jedhe. رضي الله عنه. Rabbi isarraa haa jaalatu. Abbaan isaa sahaaba jedhe, inni taabi. وهو بحضرة العدو. وهو حالا بحضرة bakka dhufiinsa aduwwii sanitti, bakka aduwwii walit dhufanitti. يقول Ka jedhu ta'e jechuudha. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. إن أبواب الجنة إن أبواب الجنة hulaan jannataa jedhe, balbalti jannataa. تحت ظلال السيوف. Jala gaaddisa seefii jala jirtii jedhe. Jaannanni gaaddisa seefii jala jirti. Yoo seefii morma qurutti si gatanii achi duutee jaannata seenta jechuudha. Hattaa durummaanillee seefii jala jirtii jedhe. Jaannannillee seefii falaq jettu gaaddisa isii jala jirtii jedhe. Ayyee. فقام رجل. Gurbaan tokko ka'ee dhaabbate. رث الهيئة. Ka haala hammaataa tokko dubbii hadiisa kana dhagayeet, jaannanni eessa jirti, gaaddisa seefii jala jirti, habalee jala jedhee jennaan ka'ee dhaabbate. Haalli isaallee hin tolu. Akkuma keessan kanallee babbareedee baheen jiru beeku, waa diddibatee tottolee baheen jiru, haalli isaallee namatti hin tolu. فقال فقال, ni jedhe. يا أبا موسى. Abbaa Muusaa jedheen. Afaan keenyallee baasantu jabaata malee Abaa Muusaa jedha Arabiffan. Abbaa Muusaa keenyan jabaatame baa Abaa Muusaa. أأنت أأنت, simatu dhagaye jedheen dubbii tana Rasuula irraa. أأنت سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Dubbii tana Rasuula irraa sima dhagaye, jaannanni gaaddisa seefii jala jirti. يقول هذا. Ka dubbii kana jedhu sima dhagaye jedheen. قال نعم. Ee, nama dhagaye jeen. Jaannanni seefii jala jirti, gaaddisa isii jala. Yoo akkana qaban gaaddisni jala kana jira beektan, nama muruuf akkana gubbaa irratti taati falaq jetti. فرجع إلى أصحابه. Gurbaan tana dhaga'ee gara saahibban isaanii deeme. Ka gaafate kun, ka haala hammaataa kuni, dubbii tana Rasuula irraa sima dhagaye, ee, as deebi amma sahabaa isaaniitti, gara saahibbaniititti. فقال فقال, ni jedhe. أقرأ عليكم السلام. An abboo saahibbantii salaama isin irra qara jedheen. Adhaan booda wal argaan jirru, salaama nagatti naa ta'a, السلام عليكم ورحمة الله. ثم كسر Eeganaa ni cabsee jedhe. Maal cabsu jira? جفن سيفه. Laal, ofirraa boo qola seefii yoo cabse maal godha? Qola cabse lamuu qolatti hin deebisu, yaar du'uu qaba haga du'u. Yoo callisee qola kee beenamni ka waa tolfatuuf ta'u qola itti tolchee qalawii keessa kaata. Qola seefii caccabse. Seefiin ta'e eega qolaa baate hin deebitu yookiin daddafee jaannata seenuu qaba. فألقاه. Qola seefii san caccabsee darbe. ثم مشى بسيفه. Eegana habalee isaanii deemee luqqa'aa ka ta'e ni darbe qola san caccabsee. ثم مشى بسيفه إلى العدو. Gara aduwwii deemee jedhe, gara diina isaa deeme. فضرب به. Ni dhayeessiisanii cicciruu eegale jarallee. حتى قتل. Haga ajjeefamutti. Eega deebise bas muratee beekaa seefii eega caccabe. سيف الله المسلول eenyuun jee Rasuulli عليه السلام? Khaalid ibn Walid. Dhiira jechuun seefii gaaf qola irraa cabse bee muratee, namni sun hin haga jiraadhutti seefii lola irraa dhaabtu oofee oofee ajjeesa, ajjeesa illee ajjeesan. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. وعن أبي عبس Ayyi, Abi Absi irraa si odeessa, Rabbi sarraa haa jaalatu. عبد الرحمن بن جبير. Abdurrahmaan ibn Jubeeri jedhe. رضي الله عنه قال قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. ما اغبرت. ما اغبرت جتون واحد نكوم نجد. قدم عبد. هربي لمن قبرتشا يو كرا كنا ديمت دوكين سكاتيمي. قدما هربي لمن قبرتشا دوكين سي بيك يو كرا كنا ديمت اوار سكاتي. في سبيل الله. كرا ربي كيستي واحد نكوفتو يو نكوفتو فلا فتمسه النار. فتمسه النار. إبدي سنتوتو جد نمن كرا ربي كيستي دوكين إسا دوفته دوكين جهاداتي في آر جهنم ولتن قبم. رواه البخاري. بخاري توديس. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال نجد قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. لا يلج النار. لا يلج النار جتوني إبدا إنسانو رجل قربان إبدا إنسانو بكى من خشية الله. بكى جتوني كبوي من خشية الله صدا الله هاتف كبوي نمني صدا ربي تبوي إبدا إنو من سيني حتى يعود اللبن. حقا آنن ديبوتي في ضرع قرؤولو والديبوتن دامو چلوني كيسة آنن قد المني والديبساني حقا دبي قا دبي حقا aannan gur'uu looniitti ol deebuutti ibiddan seenuu jedhe. Mee gad ilmaa kaatti ol dachaasa harma isaa san mucha isaa san keessa seen ol dachaa honga ga'u dubbiit. ولا يجتمع على عبد. ولا يجتمع jechooni walitti hin qabamu jechoodha gabricha irra walitti hin qabamu jedhe. غبار في سبيل الله. ركين كرا ربي كيسا إني ديمي ركين اتكاتي في ودخان جهنم. آر جهنم ولد تنقب موجد كرا ربي كيسا ركين سكاتي آر جهنم اللي سنتوك ولد تنبوجة. رواه الترمذي. ترمذي توديس. وقال حديث حسن صحيح. حديث حسن صحيح. نعم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال نجد سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. ارجم ربي رجاي يقول كجر رجاي عينان. عينان اجلمه اجلمه لا تمسهما النار. Ibiddi isa lameen tuttu jechuun abbaa ija san lameeni ija tuttu jechuun abbuma isa itti baan ija lameen ibiddi ija lameen saahiba saniin tuttu ija lameen tuttu ibiddi ija lamaan tuttu takka ijaa jedhe. بكت من خشية الله. Ijji rabbii sodaattee boote sab'atu yudilluhumullahu fi dillihi yawma laa dilla illaa dillahu rajulun ذكر الله قاليا ففادت عيناه rabbii kana yaadatee kajji isaa mimmaan buustee nama rabbiin sodaatee ijji mimmaan buustee illee ibiddin jahannamii illee tuttu. وعين ammallee ija ta'etuun باتت tabulte jedhe. تحرس في سبيل الله. اللهم صل على محمد وسلم. تجهاد keessatti nama waardiyaa taatee nama eegaa bulte warra jihaadaa namni nu eegi yani namni waraanni kun yoo rafe kwaantu eegaa mire ija akkasitti nama waraanaa eegaa bulte hin tuttuu jedhe ibiddi jahannam. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الحسن المعروف طرقا وقدت رجاله لا كالسيء اشتهرت. نعم. وعن زيد بن خالد رضي الله عنه رب سر جالته أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال قال نجد من جهز غازيا نمني نمدولا ديمه جسجد أبو ديم جدي ملكا كنفي قال كنفي نمدولا ديمه نمني جس من جهز نمني جس قبسه في وان برباچس غريم به وان ديمون دبيت اكنتا غازيا في سبيل الله نمدولا تجچودا كرا ربي كيستي اكم مسن كن اغمو انو فيتيني كتابة بتافنا ما قدن كن خير ما بيكا كوابت كتابة بتاتون دندن بتني في برا دابتون كن. Waan ajaa'ibaati namni geegesse jedhe. فقد غزا. Dhugaa duulee jedhe maal akkuma waan duulteet namni kitaabati bitte irraa qaree si haatti jechuu beek waan sadaqatul jaariyaa akkana. Naam. ومن خلف غازيا. Namni nama duuleellee bakka bu'e nabii bika nabii butteesii kan ta'in hobobsaa akka hobobsaa re'ee qe'ee sii oola jedhee qe'eetti waa kan balleesse ganda isaatii bakka bu'ee ganda isaa naanna'ee dalagee fi qe'ee isaa ka eege jechuudha. ومن خلف غازيا في أهله. Warra isaa keessa akka bakka bu'e namni gariin beeku kuma keetti akkasii ilaalu jira ganda kan kee nama yoo inni du'ee akkaan namaa ilaalu jira maal jennaan namni gariin amaanaa tan eegee nama abbaan biraa deeme nama abbaa irraa du'e qeessan to'atee akka ajaa'iba akka waa hamtuu itti yaadu namni nama jihaada deeme ganda isaa san bu'ee eegee waa hunda dalagee fi في أهله بخير. Khayriin ka bakka bu'eef waan hamtuu ka bakka hin bu'inii. فقد غزا. Dhugaa duulee jedhe akka nama duulee. متفق عليه. Bukhari Muslimtu odeesse. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. أفضل الصدقات. Irra caalaan sadaqaa jedhe caaltuun sadaqaa. ظل فسطاط. Dillu fusxaatiin jechuun gaaddisa mana rifeensaa ija waa xiqqoo ilaali mana rifeensaa akka warri jihaada godhe keessa qubatu wayi rifeensi waan guddaa mana rifeensaa tokko ijaartee akka namni keessa gaaddiseeffatee keessa taa'u gootu mana rifeensaa. ظل فسطاط. Gaaddisa rifeensaa jechuun mana rifeensaa ijaarta nama akka namni jala taa'ee aduu namarraa dhooggitu manuma rifeensaa wayii ijaarte maal goota namni jala qubata mataa jala kaatee akka aduun hin tulle. ظل فسطاط. Daasa rifeensaa mana rifeensaa wama daasa wayita rifeensa irraa dhaamte laali waan guddaa iyyuu miti yoo waan guddaa goote hoo akkasumaan argatta jechuudha caayaa amma rifeensa irraa dhaan ta namni gaaddiseeffatee jala taa'u. Naam. ظل فسطاط في سبيل الله. Karaa rabbii keessatti ati manuma rifeensaa caayaa rifeensaa takka namaa goote jalaan deemtee jennaan sadaqaa caaltu. ومنيحة. Ammallee dabaree jedhe dabaree takka. خادم في سبيل الله. Nama yookiin ilma kan kee yookaan gabra kan kee ebaluun isa kaddam jettee faana ergu nama jihaadaaf deemu. Nama jihaada deemu kidima kaadima qabaatu qabami. Muusaan illee gaaf kaan eenyuun qabatee deema. Yooshaa ibnu Nuuni hundinuu kaadima qaba. Rasuulaa eenyu kaadimni? أنس. Anas ganna 10 Yahudichilleen mucaa Yahudaayyuu isa kaddamaa ture gaafatuuf dhaqee laa ilaaha illallah jennaan abbaa laalee jennaan yaa gulaam ati abal qaasima jennaan shaadaa qabatee mucaan rasuula waan kaddamuuf tole oolee rasuulli shaadaa qabsiise. Alhamdulillahi alladhi anqadahu minan naar jedhee bahe jechuu rasuulli. Nama kaadimaa karaa jihaadaa keessa yoo namaa dabarsan jechuu. أو طروقة فحل في سبيل الله. Ammallee akkaan koramtuu tataate karaa rabbii keessatti xarqaatil jamalii maal keessa qaranii dabarre karaa dabartanii buloo keessatti xaruqaatil jamalii maali tamisiin tagaa hagamfit akkas jenne tagan hagamiiti akkas jenne. Maqaa isii maali? Maqaan isii maali? Hiqqaa taganna sadi fixxee afur seente tawaa sadi haqa godhate yaabbii kormi goruu itti baada xaruqaatil jamal jennee mire ta hedduu koramtuu taate ta kenne jedhe hiqqaa ta kenne jechuu gaala san kenninaan karaa rabbii keessatti. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Ayyee. وعن أنس رضي الله عنه. Anas irraa si odeessaa jedhe rabbi sarraa jaalatu ganna 10tti kidimaa kennanii haga ganna 20 rasuula waliin ture isaa ganna 20tti rasuulli akhiraa godaana. أن فتى من أسلم. Anna fatan dardartichi tokko gosa aslamii irraa. قال يا رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم يا رسول الله jedhe. إني أريد الغزو. Duula fedhaa jedheen. وليس معي. Ammoo na waliin hin jiru jedhe dhiira bee. Jihaada tana feetutu jira ka waan deemtuun hin qabne. Dhiira masgida ijaaruu feetu jira ta waan ijaartuun hin qabne. Dhiira sadaqatuu feetu jira ta waan sadaqattu hin qabne. An duula fedhaa jedheen. ليس معي ما أتجهز به. An waan kurfeeffadhu hin qabu jedhe. Womaa hin qabu na bira miskiinaa jedhe. قال Qaala ni jedhe. ائت فلانا. Ebaluun dhaqi jedheen rasuulli. Kun ebaluun dhaqi. فإنه كان. Ebaluun sun ni ta'ee jedheen rasuulli. فإنه Inni ebaluun suni كان قد تجهز. Kaana ni ta'e qadi dhugama tajahhaza ka kurfeeffate ta'ee jedhe deemsaaf qophaa'ee kaana ni ta'e qadi tajahhaza ka dhugaa ka qopheeffate ta'ee jedhe. فمرض. Ammoo ni dhibame laalmee wamaa tashaa'una لا يشاء الله. Illaa yashaa Allah wamaa tadri nafsun maazaa taksi wamaa tadri nafsun maazaa taksibu gadaa isaa qopheeffatee dhukkubni qabe wa dhukkuba kana wa beekaare ni dhibame ebaluu waa qopheeffatee dhibame bira deem jedheen. فقال Faqaala jedhi jedheen. إن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Rasuula sinna erge je'in jee dhaqi ebaluu qopheeffatee dhibame dhukkubni qabe ebaluu sinna rasuula sinna erge jedhin jedhe ebaluu dhaqi. يقرئك السلام. Yuqri'uka salaamtaa deebisaa si qaraasisa jedhi jedheen deebisaa salaamtaa si qaraasisa. ويقول wayaquulu siin je'a jee jeen rasuulli. أعطني. Naa kenni rasuula sinna ergee naa kenni jedhee itti kennu siin jedhee. الذي تجهزت به. Tajahhasta. تجهزت به. Waan kurfeeffattee qopheeffattee irraa dhibamte sani isaa kenni jedhee sinna ergee jedhi itti dhaqi jedhe. قال Qaala ni jedhe gurbaan. يا فلان يا فلانة. Jaarti maamiree ministeera manaa inni የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴሪ inni isaan keessaa manaa siitoo mana amma isin lallabate waan hundallee kennu beekta ufii yaa ebalee jedheen kaddoo yaame jechuu mana. أعطيه أعطيه. Kunno kenniif jedhe gurbaa kanaa kenn jedhe waan an irraa dhibame san. الذي كنت تجهزت به. Waan an kurfeeffadhe qopheeffadhe san kenniifii jedheen waan hunda hin hambisini gurbaa kanaa kennii jedhee jaartiin lallabate. ولا تحبسي. Walaa tahbisii hin hambisin jedheen. ولا تحبسي عنه شيئا. Waa takka illee irraa hambisin jedheen qofa itti dhaamate. فوالله. Fawallaahi rabbi kakadhe jedheen jaartii ufiiti himaara beek wallaahi rabbi kakadhe jedheen. لا تحبسي منه شيئا. Laa tahbisii hin hambiftu minhu shee'an waa takka irraa hin hambiftu hambiftee hoo jedheen. فيبارك لك. Barakaan keessa siin kaamu beek jedheen dubbii jabduu ittiin yookiin na dabal goote maan kenni nafaa gongumtee fa hambisuu inni malaa mire waa hin hambiftu intala jedheen irraa hambiftee hoo barakaan keessa siin kaayamuu beek jedheen sossodaachisee bas hunda itti kennisiise. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه آية ان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم نعم. بعث ni erge. الى بني حيان. Banii lixyaanitti erge rasuulli warra banii lixyaanitti erge maal إلى jedheen? بني لحيان. Banii lixyaanitti erge. فقال warra sanii ergee faqaala ni jedheen. لنبعث من كل رجلين. Liyanba'as. لنبعث. Liyanba'it haa bayu haa deemu haa ergu jedhee erge isin keessaa haa bahu jedhee haa akka baastan jedhee. لنبعث. Lina akka ergan linab'ath. لنبعث akka ergu. من كل رجلين. Warra nama lama qabu keessaa gurbaan tokkochi duulaaf akka ergan jedhee laal seera shari'aa jihaada nama lama keessaa tokko deema nama afur keessaa lama deema akka ergu akka deemu jedhe. من كل رجلين أحدهما. Tokkoon isaan lameenii haa deemu jedhe abbaa ilmaan lama qabu tokkicha jihaadaaf ergu. والأجر بينهما. Galanni gidduu isaanitti ta'aadhaa jedhe. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. وفي رواية له. Riwaayaa isaaf taate keessatti. ليخرج haa bayu من كل رجلين cufa nama lamaa irraa dhiira lamaa irraa رجل gurbaan tokkochi ثم قال eeganaa ni jedhe ثم قال للقاعد summa qaala ni jedhe للقاعد isa harkisaa ta'e alqaa'idi nama maqaa namaa jechuun أيكم ayyukum isin irraa jedhe أيكم خلف خارجا isin irraa namni bakka bu'e jedhe nama deeme في أهله warra isaa keessatti وماله horii isaa keessa namni bakka bu'e بخير khayriin namni bakka bu'e كان له kaana lahu isaaf ta'ee jedhe مثل نصف mithlu nisfi cinaan أجر خارج galata nama bayeetii isinii taadhaa jedhe وأن براء baraa irraa si odeessa rabbi رضي الله عنه qaala قال qaala ni jedhe أتى النبي اللهم صل على محمد وسلم أتى النبي إرقم ربي تدفه إيه غندا ولي بروا ديمي أنت قودما جي إيه كبكبو ورسان سان كانوا جنتان كإساني بكبو كون أمو نمبرات بكبوا كون أمو ورسان اتبان كرا كدولي كون واقت بوتو أركتني إسي ولي أنت قودما مالي مالي جن قرآن كيستو sadarkaa takkatti caalan jenne warri gandaa fi hammaan dhibame sadarkaan takkatti sun waan dhaqee duuleef jechuudha ka ganda fi guutuu akkasii argatu mashaqqaa kaanii walitti hin dhufu naa haaya أتى النبي اللهم صل على محمد وسلم ergama rabbiitti dhufe رجل gurbaan tokko مقنع بالحديد hadiida sibiila gad uffatee dhufee jedhe kufiyyaa yookaan koleettaa sibiila mat gad hoggatee dhufe gurbaa tokko itti dhufe qanna'un bilhadiid فقال faqaala ni jedhe rasuulaan يا رسول الله اللهم صل على محمد وسلم يا رسول الله يا ارقم ربي جد أقاتل نيلو لامو أو أسلم ني إسلاما جد كن أورمون تنا ولالتي بلسما دبت أورمو إسلاما مرامتي بيك قال إنما انجرتو بيك رسول ما جد إلى لولو في دفي بيك يا رسول الله سيغرغاري لول سبيل فتي دفي لال ني إسلاما مو ني لولا جد قال أسلم انتاتو اسلامي dura jedhe ati namni walii loltu nama akkamii kaafira walii akkamitti loltee bilisoomte kaafira walii akkamitti dabarfatte kaafira walii akkamitti yaada kan kee dabarfatte yaada kan kee ka dabarfattu islaamaa nama kijibu biratti waa hin dubbattu manaamumaa nama jaalattu himta nama si jaalattu himta nama si jaalatu manaama kan kee nama jaalattu himta moo nama si jaalattu himta kaatu fi jaalatu kasi jibbu himtee gara biraa si hiika kasi jaalatu himuu qabda nama si jaalatu beekuu qabda malee ani baluun jaaladha jettee osoo nama biraatti himtee gara biraatti si jalaa hiikan nama si jaalatu himuu qabda nama ofii jaalattutti agam jaalate hin beekan yoo nama si jaalatu hin beekne addaatu yoonna ka nama si jaalatu beekuu qabda hin beekta naam ima beekta wanni garaa jiru gaafa tokko futu ol jedhe dhibamtee falaalta gaafi na hidhanfaa jettee itti bilbilatte si jalaa cufata aya أسلم dura rasuulli maal jedhe aslim islaame jedheen dubbiin san malee inuma argite eegana achiin booda islaame lolii kanaafuu wanni beektanii islaamni waraana seenee galuu dhabuuf duubaan qabu yoo inni achi galu wanni akkasii hin jirtu kaafira si ajjeesuuf duudu asii yaadu akkanaanu ati waliin qabsoofta laa yarqubuuna fiikum illa walaa dhimma aanummaa keessanillee eegu aadii keessanillee eegu jedhee rabbi ana olaa kiyya ebaluu kiyya hin taatu wanni sun. Waan ajaa'ibaa kanaafuu yoo maqilii godhannu ummata keenya. Rasuula islaamii jedhee malee waliin lollaan jenne. Naam oofme. فأسلم. فأسلم نسلامه. ثم قاتل. إيغاناني قاتل نلوله. فقتل. لا لا هن سلان هن صومن هن هجن شادم قبته لولا سينه أجيسه فقال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. فقال رسول الله ارجم ربي نجي عمل قليلا وأجر كثيرا. عمل قليلا وادقو دلغته وأجر كثيرا. غلطه غدا اركته جد. متفق عليه. بخاري مسلم تدز. هذا لفظ البخاري. لفظ تنت بخاري. وعن انس رضي الله عنه ان النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال نجد ما أحد نم تقول وانت نجد يدخل الجنة جنة كسين انت نجد تايهو يحب أن يرجع يحب خجالة تاني أن يرجع الدنيا مثلا رديبو. أما الدنيا تجالني جالني أكتانو أمني لوروي تينا لنبوتان نمني تقول لي انتاني تكك أبري قسيني جنة أرجع جنان osoo ol deebi waan addunyaa kana hunda siigan hin fedhu. Du'a tana sodaannaa mi'am. Jaannata argate jennaan ol deebi'uun fedhuu jedhu. يحب أن يرجع إلى الدنيا. Ka deebi'uu fedhu hin taane jedhe nam tokkollee. وله ما على الأرض من شيء. Osoo waan biyyattii takkatti wanni addunyaa tan irraa jira kan keetii du'u jedhanii ol deebi'uun fedhuu jedhe. Takka du'ee jaannata argatee jennaan. إلا الشهيد. شهيد جنة فيه. شهيد نمني كرا ربي كيسد دوه قل نديبس جد قل ديبو في داجي نمني شهيد كيسد دوه يتمنى نها واجد أن يرجع إلى الدنيا. دنيا الرد ديبو هواجد فيقتل أجيفمو هواجد ديبي أما اللي فيقتل 10 مرات. أما اللي أجيفمي فيه أجيفمي مرة كدن أجيفمو في داجي maal sadarkaa arge kaa لما يرى waan argeef jecha من الكرامة karaamaa kabajaa achi keessa sadarkaa achi keessa waan argeef jecha deebi'uu fedha jedhe marraa 10 ajjeefamu sadarkaa warra jihaadaa sadarkaa warra jihaadaa. وفي رواية riwaayaa biraa keessatti لما يرى waan arguuf jecha من فضل الشهادة sadarkaa shahiidee nama wareegamee waa arguuf jecha ol deebi'ee harka marraa 10 ajjeefamuu fedhaa jedhe. متفق عليه. بخاري مسلم توديس. دكا خنا رد. دكا وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما ربي سلمين الرجال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. يغفر الله ربي إني أرى ماجد للشهيد نما وريغميني أرارم ربي كل ذنب شوفوا مدليتوني أرارم ماجد شوفوا مدليتو ربي الرادي ساف إلا الدين أمو ديني نماتنا ربي نيس. رواه مسلم. مسلم توديس. في رواية له رواية سافتات كيستي القتل في سبيل الله أجيفا ما قتل كرا ربي كيست يكفر كل شيء شفتم ما دليتو الراحة قمتي جد إلا الدين ديني لكي نما مالي. وبالله التوفيق. أكا كنا موكا نما كيسا كام رب ما جد.